Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Har'a gumaanni keenya kan ummata muslimaatii guyyaa jumarraa gumaachinu suni waan waanyotti jedhu. Waanyoo jechuun ni'imaa nama tokko irraa deemuu jaalatuudha. Nama tokko hogga Rabbiin ni'imaa isaa kenne inni sun waan san dhabuu jaalachuu keeti garumattu isaa dadhabatuudha jechuudha. Ni'imaa namaa dadhabatuun, masalanii nama tokko ka aangoo argate aangoo isaa isaa dadhabuun, ka qabeenya Rabbi kenneef qabeenya isaa dadhabuun, itti quudhuu dhabuun jechuudha. Ka ilmii Rabbi kenneef ilmii itti quudhuu dadhabuun, ka sirra faxinaa faxinummaa quudhuu dadhabuun, ka barmootan si caale quudhuu dadhabuun, ka Rabbi gartee jaarsaa jaartii wal tayan jidduu seenanii adda facaasuun kun marti hizdi jedhama. Hizdiin tun hundee diliiti immoo hundee dilii shirkittillee haatii fi kufrittillee. Ibliis wanni rahmata guddaa Rabbii kana itti hoongaye abbaa keenya Aadama sadi. Hizdiitu hizdii fi boonatu shirkitti isa kaase. Sababaa sanii ka duraan laalu aalima imaama malaayikaadha hizdiidhan hizdiin sanitti isa kaaftee Aadama suutti maa Aadam narra caalchifte Rabbiin je'e. Sanitti Rabbiin sanirratti rahmata irraa haqee sanyii Ibliis guutumatti warra jahannam godhe. Rasuulli keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Iyyaakum wal hasada jedhan. Hadaraa waanyumarraa fagaadha, hadaraa hizdumarraa fagaadha, hadaraa hizdumarraa fagaadha jedhan. Fa'innal hasada, bar waanyoon tun jedhan, bar hizdiin tun jedhan, ta'akulul hasanaat, gaarii ilma namaa nama duraa nyaattii jedhan, gaarii ati carraaqqatte. Kamaa ta'akulun naaral haxaba, akka ibiddi qoraan gubutti jedhan duuba, akka ibiddi qoraan gubee daaraa godhu san akkasitti hizdiin waanyon afaan keenya, hizdiin afaan arabaati. Ibaadaa tan ta'e hayxii jedhan, ibaadaa ta'e gubdi jedhan. Salaata ati salaattee Rabbiin sirraa qeebale, yoo salaataadha nama hassadde, salaata hoggatti salaatte ni argama, hogga argame hizdiin ni gubdi. Soomana hogga sooman soomanni siif qeebalama, hoo sanii wajjin hizdii dalayte soomana gubdi. Shahaadaa ati hogga Rabbitti amantee shahaadaa san ta'e Rabbiin qeebale, sanii wajjin kanama hassadde hoggaa ta'e shahaadan tee ni gubatti. Guutu qur'aanni ati qaraatu, qur'aana qara'aa, ilmii qara'aa, wa'azii godhaa, sadaqataa, masjida jaaraa, hajjii dhaqaa, hizdii ka dalaydu taanan hizdiin sun ibaadaa tan tee tana guututti gubdee jedhan Rasuulli. Guyyaa qiyaamaadha hoggaa fuula Rabbii dhayxe ibaadan tee hundi gubatti. Hoggaa gaa angaa ibaadaa natti hafne eessa kutte jedhan, siitu gubee. Rabbiin hadiisa sahihatti kana jedhan Rasuulli: iyyaakum wal hasada, hadaraa hizdirraa fagaadha, fa innal hasada ta'kul hasanaat jedhan. Hizdiin ibaadaa waan ati qabdu nyaattee gubdee akka qoraan ibiddi gubutti gubdi. Hizdirraa fagaadhaa jechuu duraan sitti himne, siitu if kasaaree siin ju'utan. Zamana keenya kana wanni haalan guute amma kana. Ka Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi jedha Rasuulli. Laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessa mu'mina hin ta'uu jedhan duuba. Hattaa yuhibba li akhiihi, haga obboleessan jaalatu, haga obboleettii waliin jaalatu. Maarre maa yuhibbu li nafsihi, waan ifii argatuu fedhu. Waan ifii argatuu feetu hunda yoo obboleessa keetiin jaalatuu baatte ati mu'minummaa hin qabduu jedha Rasuulli. Mu'minummaa dhabdaa jedha. Mu'minummaa hoggaa dhabde yoo jannata dhabda. Rasuulli maal jedhan? Nafsee mu'minaa malee jannata lubbuun tun hin seentu jedhan. Obboleessa asaduun, obboleettii asaduun, ni'imaa tokko hoggaa Rabbiin nama tokko kenne dadhabuun mu'minummaa si dhoowwiti. Mu'minummaa hoggaa dhabde jannata dhabda, jannata hoggaa dhabde warra jahannam taata. Sanumaafuu akka nabiin keenya irraa nu seenetti hizdirraa haa fagaannu. Hizdiin amma ardii guutte, dalagaa hizdumaa qabna. Ka qara wal hasadaa, ka barmoota duniyaa baratullee wal hasadaa, ka aangoo qabu aangoo irratti wal hasadaa, naggaadeen dalagaa irratti wal hasaddi, qotee bulaan akkasii, dubartoonni kana hizdii sana namni irraa duwwate hin jiru. Hizdii fi hamalleedha. Hadaraa akka hin kasaarre, ibaadaa godhanne akka hin dhabne, hizdii haa eeggannu, haa irraa fagaannu. Kanan isinii dhaama, yaa obboleeyyan islaamaa bakka jirtan hunda irratti. Har'a gumaanni kiyya kana, jabeeffadhaadha. Rabbi naa fi isinillee haa qajeelchuun ja'a. Bihaqqi subhaana rabbika.